dhiisi jennaanis didde iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu. Ameesi cabdee duuteef jabbii mucharree hodhaa kan garaan firan godhin adaraan fira godhaa. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan okkollee erga fuunee dubbannaan dubbachuun keenyan tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo ergan bullee erga abaqii barbaacha callaa lafatti dhiifne kai jennee otuu namatti nu ofii keenya arga ciifne erga wanti dubbatamu onnee keenya jijjiirre dubbataan dachee guutee dhaga'aan erga hin jirre erga dabaasuu yuu dadhabne balbala banaaf cufaa maaliif jedhinaan jettu jennaanoo maaltu dhufa jedhinaan jettaniire erga jedhinaan jettanii waanan jedhu nan jedha waan hundumaa dursee garuu handaaqoo kormaaf dhaltuufan dhaamsa koo dhaamuu fedha yaa handaaqoo kormaa nana kan foon mataatti baattu yookiin ofii keenyaattu yookiin namaaf hin laattu ganama obboroo kaatee bakkee keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta takka dikee arraabda takka marga ciratta coraa garbuu boqqolloo biyyoo wajjin siphatta wanta rabbi siif laate foon diimaa otuu baattu maali kan gad deebitee arcaa baqii nyaattu atis altuu handaaqoo nana kan koomeen lafan geenye asiif achi utaalta kutkutiin sin dandeenye seera handaaqoo ganamaa dagattee aadaaf safuu ni hallatta ni qotta kosiif biyyoon sin hafu urufa dachee bal'aa bakkuman dhibiin keessaa baalleedhaan gargar haatee awwaara gidduu teessa maal akka baatun beektu garaan dachee kun jalli gaduma qotaa oolta sitti baree amalli dhiisi jennaanis didde iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu. Lakkii yaa lukkuu nanaa lukkuu qalbiin haphataa dhiisi kan jedhan dhiisi dhuma keetu salphataa. Egaa sabni guddaa bal'aan kuni miidiyaa guddaa dhabee waggoota meeqaatamaaf dhugaansaa jalaa dabe haqa isaatu haqaaqame akka waan injirreetti dubbatachuu dadhabe seenaa hojjetee dirreetti warri miidiyaa qabu oduuf ololaan duulee isa nuyi dabqinee haamne geessee qe'eesaa tuule gaafa qonnaa miliqee gaafa dha'aa baqatee callaa nuti galchine gumbii isaatti naqate waan hundaattoon maxxansee akka haphee fileelee waaqa tokko gaditti waaqa ta'uu kajeele warri miidiyaa qabu du'aatti lubbuu godhee miila lamaan deemsisa warri miidiyaa hin qabne immoo fayyaatu du'aa fakkaatee humna dhaba keessisa gabaa siyaasaas ta'u gabaa xaafiif shumburaa warruma miidiyaa qabutu waan barbaade bitatee waan barbaade gurgura haqa uummataa dhiiftanii hin orfinaa waan fafaa namni boordu'ee darba seenaan lafarratti hafaa. Egaa jarana gurbaan kun har'a nagaa irraanfatee jettanii in urgufiinaa ceeku an nagaa irraanfanne irraanfadhees hin beeku ribuu walitti hidhee lafee waliin sukkuumee warra waan itti yaadee dhiiga tokkoon nu uume gammachuu koo naaf kolfaa kan gadditan caba koo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo qabbana keessan baruuf nagaa keessan arguudhaaf karaa laalti iji koo akkam jirtu Booranaa akkam jirtu Gujii koo an sagalee keessan hin dhaga'u isinis koon dhageessanii uummanni koo Wallaggaa akkam nagaa keessanii afaan tokko dubbachaa otuu teenyuu wal biraa wal dhaga'uu toon jiru waliif yaaduu toon jiru maal goona ree yaa firaa
laphee ummata isaa irratti akka dhagaa jabaatu way baaziliinii dibnaa namattoo himnee dadhabnee isa hunda danda'u waaqatti isiniif himna. Dhaga'i yaa Oromoo, tokkummaa kee gamtaa kee malee hin qabdu humna addaa. Gaafa tokkummaan kee badu atis wajjumaan badda. Gaafa tokkummaan kee badu kaayyoon kees ta'ee offaa bineensatu si nyaata arraageessa si orfa. Faffaca'uun arraan kun booddeen ishee bukoo qabdi. Bubbee uursee darburra hin kaawwatinaa abdii. Boolla dinnichaa keessaa shunkurtiin ni ba'aaree kan walitti nuu hin taane qofaatti nuu ta'aaree. Gochaaf yaada Waaqayyoo namni faallessu eenyu? Dhiigaaf lafee walitti dhabneerra wal maleessayyuu hin geenyu. Gabaabbatus dheeratus taakuuf dhumni keenya Oromummaa ganamaati jalqabaaf dhumni keenya. Hin ta'u jedhaa didaa maqaa sinitti baasee isa kutaan siniru waluma wajjin cabne waluma wajjin duune Oromoon lama hin jiru. Waadaa Magarsaa Bariifaa, waadaa Abboomaa Mitiquufaa mormatti of kudhaamaa isa nu balleessuuf ka'eetu lagaaf kutaan nu waama. Gaafa wal wajjin kaanu, gaafa tokkummaa qabnu wal biraa abneen beennu amma ribsuu ijaallee harkuma qullaa baanee rasaasaaf taankii caalle. Gaafa wal wajjin yaanu akka bishaan Abbayyaa akka bishaan dhidheessaa diinni irree keenya miti gaaddidduu keenya dheessa. Walirraa bannaan garuu karaa facaanee abbaa argennutti fincaa gufuu karaarraa taanee maqaan keenya tokkuma. Madaan keenyas tokkuma hin qabnu seenaa addaa walii birmadhaa Oromoo akka kaleef dheengaddaa qarriffaa gidduu jirra qarriffaa qara doolu tokkummaan kun diigamnaan nyaatamuun keenya noolu. Kaleessarraa abarannu hiika tulluuf allayyaa qofaa sirbuurraa waliin boo'uu nuuf wayyaa. Galatooma.